لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله إن شاء الله. ما فكرت أبو هذا كأنه كيسمانو علماء تكينيا أكون جيرو namni nama gorfamuuni nama dinqisiisa. Namni nama gorsu yoo isa gorsan nama dhiba. Nama gorsuu dura uf gorsuun barbaachisaa jedheetiin hubadha. Nama gorsuu dura uf gorsuun, nama xiinxalluu dura uf xiinxalluun, nama hoogganuu dura uf hoogganuu danda'uun dirqama. Ati yoo mataa kee hoogganuu dandeesse nama hoogganuu dandeessa. Yoo uf hoogganuu hin dandeenye nama hoogganuu hin dandeessu. Nafsiyaa kee hoogganuu dandeennan maatii kee hoogganuu dandeessa. Maatii kee hoogganuu dandeennan aanaa kee hoogganuu dandeessu. Akkasumaan ol baata. Ani ilmii qaba jettee ilmiin tee yoo akhlaaqni bira hin jiraanne gatii hin qabdu. Ati ilmii qaba jettee ilmii tee amalli bira hin jiraanne taanaan gatiin hin jiru. Rabbiif nama biratti illee ilmiin amala hin qabne gatii hin qabdu. Badii qabdi malee. Ilmiin akhlaaqni bira hin jiraanne gatii hin qabdu, badii qabdi malee. Dura dursoo hadiisa Bukhaarii hundi keessan beektu, jecha Rabbii hundi keessan beektu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isa jalqaba da'watti gadi bahuu dura maal barate? فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك واستغفر فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر ما لني أجدي القرآن سن فكرة معنى أن كان درعه في قرق الله جيتشودا نو قرق الله السودرة فلالو uflaalle kaanee sirrii jira moo sirriin jiru ani yoo je'e dursee waa dubbachuu dura waan dubbattu kana mazzani jechuudha jalqabuma. Maal dubbadha? Maaf dubbadha? Eenyutti dubbadha? Eenyuuf dubbadha? Dhumarratti immoo deebiin dubbii kanaa osoo namni naa deebise maal ta'a? Ajaa'iban isinii himu. Yeroon kiyya akkuma beektan dhiphaadha. Laakiin akka isin hin gowwoomne isinii himu. Sa'a lama qaba ani ka Feesbuukii fattashu. Sa'a lama qooda kenneefii jira. Caqasuu malee, laaluu malee, dubbisuu malee deebii takka hin kennu. Yaada tokko hin kennu. Otoo waan deebisu taate tokko tokko isaa irratti waan afaan isa qabu harkaa qaba. Waan afaan isaatti dhoqqee dhawu harkaa qaba. Laakiin isin Oromoodha afaan hin beektanii maal godhaa cinqadha.
dubbataa salphisuun jalmaa cal'isu jetti Oromoon. Irra isinii deebi'u dubbataa salphisuun jalmaa cal'isu. Isa salphisuuf jalaa cal'ifna malee isatti deebisuu osoo ka barbaannu taate harfan dhugaa isinii himaa. Salafiyyaa jettee ooftu. Eessaa fidde ati darasaa kenna ka salafiyyaa jechaa ooftu kun bara. Umrittis darasaa kenna barnootattis darasaa kenna. Barteen bira taruun kee danda'ama. Laakiin salafii bira tartee akka salafii taatee jirti. Salafii taatee jirta. Miti salafii miti salafiidha. Atiin diin balleessuu deemtu waan si himuu qabaan lallaafina bishaanii waan nama fudhatu seenan. Us jennee karee eessa turre sheekni keenya sheejamaa allaree birraa hundaa'u waan gabaabduu ibsee jira bakka karee turre. Itti hidhamullee itti dhimamullee itti cinqamullee Majidun akkanatti dhufne amaanatti dhufne itti hidhame itti cinqame itti sanillee mata dureen maalo beeksisa. Deebiin kennu malee hunda isii takka takkaan beeyna adabachiisu sirna jedha jedhee yaada. Waan isin biyyattiin jiru biyya heeraa fi seeraan bultu beekaa isin. Heeraa fi seera ala namni bahe tokko lallaafina bishaanii waan nama fudhatu seeranii meemaa gatti yoo deebu. Waan yaatu hunda yoo dhageenyu yoo bira kunnu yookaan waan gadhabne yookaan waan wallaalle yookaan waan sodaanne laa ammaaf biyyattii amantii kana islaamummaa kana ammaaf natu hooggana ammaaf yoo biyya keessatti takafuraan galma gaajettee yoo kayaantu taate beekamsi qusadha malee dhugaatu himu seera fi heera si bulcha. Seeraan kun wanta xiqqoo of jala laaluun barbaanne Oromiyaa ani Oromiyaa itti boonaa jira. Oromiyaan boonaa jira. Oromiyaa keessatti yeroo Oromiyaa bulchaa turellee rakkoon nan mudanne. Wamaa'ii gurguddaa miti Oromiyaa miti biyyattii Itoophiyaa hoogganutu si keessa jira. Anan osoo tura nama ri'achiiftanii dhugaa siin muudhaaf waltajjii kanan gootan. Qaama si rakkisu nan gorsa. Afaan kana beektaa? Qaama si rakkisu akkuma addiinuun nasiihaa. Addiinuun nasiihaa. Yoo ta'uu baate barbaadu bahee afaan qawwee fudhatee mukatti ba'uu danda'a. Biyya seera fi heeran bultu keessa ta'ee nuti barne amantoota gurguddaa biyyi qabdu waliin bullaa jirra. Wal kabanyee waliin deemaa. Biyyattiin Itoophiyaa bal'oodha. Akka Harargeen deemus deebi. Harargeen baaseensa walittu. Hararis Harargeelleen walittu. Ulamaa gurguddaa gahaa qaba. Kadabrillee hooggansa ulamaa'aati jannata rabbi haa gammachiisu akka sheeka kennaa jaalatamaa shee Adam uumaadha. As kan harka keessatti haqee hoogganaa jirullee ulamaa'iin gurguddoon Harargee keessa ciisu kan maqaa isaanii lakkaa'anii keessaan ba'an
harargee miti biyyattiidhaaf geettuudha. Gamtaan ulamaa harargee gatteettanii rakkoo yoo qabaattan nasihaa walii dursitanii kennuu qabdu. Dursa gorsa walii kennaa. Yoo gamtaa ulamaa harargee bira wanni dabre jiraate gamtaa ulamaa Oromiyaatii dabarsaa. Gamtaan ulamaa Oromiyaa ni gorsa jedhee yaadaan. Gaafa achi bira dabree ganda kenna dhufe atuu beeyta. Afaan kana beeyta. Ani nagaa jaalata akka malee. Ifama. Achi bira dabree amantaan kumuu kabajamaa wal kabajeeti ka waliin jiru. Hin kabaju taanaan amantaa namaa kabajuu dhabdi taanaan keetis hin kabajamu beeki. Kabaja abbaa ofirraa qaba jechuudha. Waa iyyaatu tana ni dhageenya tuffiidhaaf bira hunna jechuu beeki. Inna Allaha la yumli lil-zaalimi itti dabalaaga. Mootummaan waan kana hordoftii beekati. Ni obsiti. Qabdummoo achi beeki gaati. Heera kamiin bulaa jirta biyya kana keessatti? Heera addaa qabda? Heerri biyya kanaa heera wal qixxummaa, heera wal kabajuu, heera wal jaalachuu, heera misoomaa, heera tokkummaati. Heerri mirgi dimokiraasummaa baay'ee jira. Dimokiraasummaan yoo ati uf kabajje si kabajuu jechuu maanaa. Dabartee mirga namaatitti dabartee akkasumatti kunis dimokiraasii itti taatu naannaan ni qaanfatta. Nuti yeroo ammaa akkuma agartan majlisa tarillee beekuu dandeessu waan keessa dabartan wanni banaa goone abbaan barbaade iddoo barbaadetti akka barbaadetti halkanii guyyaa walgahii isaa akka barbaadetti oofachaa jira banaa goone akka Itoophiyaatti. Karuu laalaa jirra laalaa jirra waan bira dabarsan wal bira qabnee laalaa jirra. Majlisa abbaan barbaade banatee bakkuma barbaadetti gattaa'ee kitaaba isaa itti diriirsaa jira. Caqasaa jirra, daawwataa jirra, jaalataa jirra. Waan biyya ijaaruu barsiifta taanan si gargaarra. Waan biyyan diiguu barsiifta taanaan barsiisuu miti mataan kee mirgan qabdu. Usni taanaan waan dadhabne faasi fakkaate tiyooraatte dogoggora keeti. Ruman deebi'a. Baay'ee xalaallee isin barbaachisu seera kabachiisuudhaaf yeroo mirga argannee takkaatu Itoophiyaan takkaatu seenaa Itoophiyaa keessatti amantaan muslimaa sadarkaa kan ga'een jiru. Kana isin warri as jirtanii miti qabeeytan. Addunyaan beeytee jirti. Addunyaan takkaatu seenaa Itoophiyaa keessatti carraa arganne kana yoo ufumaa wal harkaa fudhachuudhaaf yaane walitti hin dhiifnu wanni akkasiin seenaati. Awliyaa tokko jira yoo deeman awliyaa sana nam shantu dhuma yoo oolan immoo shantana dhuma gara jittuu duuti dhu'a.
shantamni dhumuu wayya moo shan dhumuu wayya akkasini nuti ulamaa'in jiru kuni kabajaadhaan jiraachuudhaaf mirga ulamaa'ii kabachiisuudhaaf ulamaa'in rakkoo qabu shan yoo ka jiraatu taate shantama hafe hambisuudhaaf tarkaanfii seeraa fudhannaa beeki kan bilisummaa fi mirgi kee daangaa qaba daangaa san bira dabarte taanaan biyya seera fi heerri jiru keessatti carraa argannee gonfannee addunyaan nu dinqansiifte kana nu harkaa fuudhuudhaaf yaalta taanaan hanguma siin jedhe kanarra hin dhabu kabajaa ofirratti qabuun dirqama keenya amaamaan tuni yoo ofirratti harkaan naannesse malee gadi buuti kabajaan keessaa isii caalti keessattuu Oromiyaan gandi tokko sabni tokko ka amantaan takkaa ka afaan takkaa maqaa adda addaa baafatte bifa sanii hin deemta taanaan amantaa kan kee akka barbaaddetti godhuu dandeessa godhu mana kee keessatti godhu amantaan sababdee kan dhoo amantaas uffattee hawaasa islaamaa addaan baasta taanaan carraan sun dabreera maanta isinillee waan guddaa gootanii feesbuukii ijoolleen ajandaa isinitti uumuuf deemtu duukan deemina tuffadhaa hojii keessan hojjedhaa gara boodaa maaltu dhufuuf deema gara boodaa ufumaa hulaa bal'ootan ofitti dhiphisuuf deema yoo qaamni biraa eeyyama kenna malee waltajjii tokko maqaa amantaatiin godhee rakkoo kan fidu taate maaltu dhufa walgahin kumuyyuu eeyyama kenna malee akkan godhamnee jennee qajeelcha qal'aa tokko gadi yoo dabarsine jaalatillee humaa godhuu hin danda'u ajaja qal'aa san kabaja akkan dogoggore seerri seera mataa ofii danda'e qaba hulaa bal'atte tana walitti dhiphisuuf hin deemna jechuudha qaraara kana Oromiyaan gurmeessee seera qabsiisee nuuf ni dabarsaa hojiirra akka isin oolchinu beekuu qabdan immoo Allahu Akbar isinii gale mungal akkanuma wanyee adda galla jettee yaaddaan dogoggorte insha Allah seera fi heeran hojiirra sii ooludha isii tana waadaan sii gala Harargee hunda shittoo rabbi haa taasisun je'a Oromiyaa hunda shittoo haa taasisun je'a Itoophiyaa hunda miskii haa taasisun je'a